Irraan tana osoon Feesbuuka laaluutiin waan ajaa'ibaa takka arge. Maali mucaan akkana bareedu? Yaa Rabbi, bagaan Feesbuuka kana banadhe, garuu yoo na dubbisuu baateen malee. Way dhufte kun ammallee haa dhuftu, rakkoon qabdu, jalaan kaasanis haa dawwaltu. Way mucaan namni akka bareedu duraanuu ni boonaa waajja wal nama jalaan kaasu. Wayya Rabbii, osoo na jalaa kaase nama akka bareedu kana osoo hin dubbisi aan, garuu hirreebni nan qabuttiin deebisa. Ibsaadha seetee akkanatti arga shireensaa kana dawwalaa argisiif naa dawwaltu afseera. Qottee amma barreeffama laazimatti rakkoon qabu. Way waajja wala na jalaan kaasu. Hay narra cufee naa barreessaasa maal naan jaa? Hay lubbuu tiyya naan jaa. Yaa namni akka bareedu kun akkami lubbuu naan jaa? Arra hirreebni na qabuun taa. Wayii. Ittiin barreessa, barnoota duraaniin baradhee abbaa kiyya kana barsiise, alhamdulillah, ittiin barreessa. Haa lubbuu naan jechuudha. Haa dhuftu, waa jalaan kaasan. Waan isheen akkana dawwaltuuf tanaan beekne jalumaan kaasu takka qabuu laazima. Kam dawwaltee mataan itti dhukkubee garagalti. Ibsaadha seetee laakiin kan isheen akkanatti biyyarraa dawwalaa jirtu. Haa dawwaltu. Qotte barreeffamaan itti dhaqamanis. Hay nasfee naan jaa. Dhiirri nasfee jechuun maali? Nama jaalatu mungeen an lubbuu malee hin beeku, akkas ta'uu hin dhabdu, ittiin barreessa. Hoogganaa dawwalte laazima jalaa kaasee xiqqaa waan isin barbaaddu sana si gaafadha. Nillee rakkoo tokko hin qabdu. Amma nama akkana bareedu kanaani kameeraan itti dhaqee ilaaluu hin qabu. Laazima kameeraan itti dhaqee ilaaluu hin qaba nama akka bareedu kana. Laazima jalaa kaasee mee maal feeta jedhan ka'a. Hello. Aloo. Assalaamu alaikum. Haayee. Nagee fayyaadha jirtaa? Alhamdulillah, wallahi jira kunoo. Hay geelee eessa kute ibsaanoo? Eessaa jawwaala namaa kaastaati? Haa si fakkaatte malee ibsaa miti, faayilaan isa godhadhe malee laa nama biraati. Wayiree fuuntanaaf barreessaa haala kan namni akka bareedu kun jaartii qabaachuu hin dhabu. Nama jalaa kaasee yaa Rabbi, salaama akkanaa namaan qaaneessina. Haayati dura duraanuu kaanii beektaa mee ibsaatti akkasitti saraa lubbuunaan jirta isaa? Ee, ibsaan eessa kute? Bilbila kanarra dawwaluun qabdu. Hee? Haati jawwaalaana. Walaas bilbila ibsaa jettee cufattee qottee jirti sin. Ibsaan kun khayrii naa ta'ee jira. Anillee ganaa irraa buusuun qabu. Laazima ibsaa kiyyicharratti kaayee dhiisuun qabu. Arba shireensaa ibsaa ibsaa itti haa dhuftu, isin maaliin jaan? Haa dhuftu, arba shireensaa dhufaa oltolle ani jalaan kaasuma rakkoon qabdu. Barreeffamaan hin dhaqa viidiyoo laakiin dura tachiin bu'u. Barreeffamaan irraa hin gabbuusan rakkoo takka hin qabdu. Kalaas waa hundaafuu bareeddudha isin, dhiisii rakkoon qabdu, haa dhuftu isin ishee. Lubbuun taafee lubbuu lubbuutti lubbuu waan akka lubbuu narratti agarte lubbuu deertii. Yaa Rabbi, har'aan tana numaan kasaare. Tun jaamaan profaayil irra dhiira hidhattee akkamitti kan na shawwadde. Laala ganaa Feesbuuka toora fitti hin bayina.